Sambate, Safia mo sambate. Tiketi galagani. Kakak dubbadha bukkee kakeetirra dubbadhaan aldiinek. Keessa ati shara godhi mee akkuma jettu san tiketi murattee galtaa. Jalba wallahi lazim wallahi billah dhaggeeffadhu yoo du ila namni haala sanitti waraabamu akka nama du'ee kanatti ciiftii barabbo wallahi akka nama du'ee kanatti ciiftii dhaggeeffadhu afaan guddaa kana hidhii guddaa kana lafa keetti akkana waraabamte sii gale wallahi akkana goro gannaqa saa shara taayaallesh saa shara sii gale hidhiini wallahi ambirri sirraa hidhiini sii hakinni ga'u hidhiini sii hakinni ga'u abillee ajajaa yaalatte bata gorora korbe yaasaa sii gale Angkana Waliin gayyaana mee afaan isaafi koi mee badammo ila hidhiini sii kun akka inni jiru nama akkanatti gartee lafaan geette akka nama saama akkana lafaan geette akka saa dorrobee gara sii gale gara inshallah kuntaala shangau kada lafarra harkiftee laalaa turte gaa. ambar akka waa naasu erge sun illee namu akka Abi keeti silaami chayoon lafatti miti huccuu keessattuu ni bareeddi ati sirratti laamshee yoo matakka waan ati jette hin jiru ka saa shiraa jetteetuma dhiifte. saa shara jenneen Injiru dhiisi qaaresso baadis Ila dhageeffadhu sabboona anatu dhiira inni dubartiidha waan ta'eef sa'aatii 10tti eeggataa jira akka dhiiraatitti. Haada dubartii. Dubartii keessa dubartii jechaa jirraa gale kaati maqama kiyyaa kaasuun jenne reef Ati dubartii dhageeffadhu namitti diin sabboona. tikeetii muraddee galan jettu reef Ani jazba akka kee Reefu maal haasaa turte? doofa akka kee doofa jechuun bar nama osoo waa hubanne haasa'u jechuun bar ati nama kalee bar qaasimiin ilmoo Amma isin isaatiin akkama? kadhadha jettee bar waa'ee albiina. qaasimii dhiisi waa'ee geeteetii Sammuu haasa'amma keetuu hin qabdu osoo sammuu qabaattee Eegeeteeti. Eegeen aliimaa wallahi Eegeente. biyyatti kakadhe fuula keetirra bareeddi dhuga marabbi. obboleesso ati waa waa'ee geeteetii radhiifee jiru yaadi malee ati Intalti guyyatti dhiqaa oolti fuula kee caalaa bareeddi akkam goon. inni achi sama dhiqaa ooltu santu gabbaase akkam godhe Tila hin qabdii fedhiin itti dhuti immoo tusiin sirra hin jiru maal goota cinqamtaree isin na barbaade barammaani alee garaalee ni kana na bira ga'ee beek Sambate amma Gara alai kana, sambate amma namni keetii dhufee sii galee. Eeshi, saafi galee. sambate. reefu bootteerta ani immoo warri dubaay kun maali beeyta icciitii na erguu galatooma atillee sabboona garuu waa baay'ee na himte ana hin dubbatin malee sii galee atamma sabboonaan haga tokko beekati haanummaan birrii san argadhuuf mala san guutuu malte sii galee hanga bahee dubbadhuuf garuu birrii sanii jedhee waan duraan kalee dalage balleessuu waan hin barbaadiniif dhiisee waan Mormicha kiyya namni qe'ee kanumaaf tolatti goote qe'een kanumaaf tolti bareeda goote. wallahi dhaggeeffadhu ila dhaggeeffadhu saafii urga jaartii dhibabdu sansara jechu wallahi karaa irraa bate ada waan hin taane ammoo walillee dha'uun faayidaan qabu Anaan gabaabaadha bar anaan gabaabaadha si galchisiisa borga nama jedheemi yoo inni borga nama na galchisiifne immoo ani dhagaye lafti naafa goomiti qe'eedha laal maazarii miskiina harka kiyyaa goomman irraa bitadhe san waan jedhuuni harka kiyyaan irraa bitadhe waan jedhuuni xabbiqe na eegi na eegi meedem ati dura fidi ka Dubai fiddaa beema nama arrabsine dhiirri afaan hinaa soituu bar ati fidi jedhee bara ati Dubai fidu eddaa ati fidi si ati fidi dayus sabboona saafii kana jaartimatti bilbiltee jaartii wajjin haa kakattaa na waliin haasa'eera jettee kakattaa saafii kakattaa ammatti na waliin haasa'eera jettee Akkuma takka rabbi kakatee raaboo dhiis koi nagu atillee waan hin taane qabu haadha tiyya jedhee beekti kakatee gaafa dhiisa ati natti haasoitu gaafa garteetiniini birrii baabaa sheeree ati inni hin galchin tokkoffaa namni natti hime si kaatimaan haa balleessu jechuma tana jedhime jechuma kaatimaan haa balleessu jedhu tana jedhe namni wasa kaaka keeti qanii gadaanna hidhame arrama namni dhiisiti kaatimaan waa'ee haa gadaa balleessu Uzaifa namni jedhu yuriisi ati sabboona naa bilbile kaatimaan haa balleessu jedhime sabboona manni kan keeti akka beekte irraa deebisi waan deebisuu barbaadde kanamaa keessa irratti ufin qusatin wasa kaaka keeti kana wajjin haaso mee maal goota yoo harkatu bakka fuudhallee fuudhu guddateera maal goota mee jechuma takka sabboonatu naan jedhee kaatimaan haa balleessu jedhime jazbaadha barati jazba wallahi ati jazba baabaa nuraddiin illee keessa oolchitee himtee barati baabaa nuraddiin illee gartee isaa saddeet amma azira waami nama akka keetitti naasa'u sun nama si beeku dayyuus minal dayyuus sigale dhagayi albaan amma boottemi dhagayi nu zarii sin beeynu wallahi haraka kiyyatti sin beeku kun dharaatti dayyuusa
zariiteen namiteeti. Amma hin beekan jettureef. Ani zarii warra maatii beeka maatii kabajamaadha yoo harkallee waa gurguratan donqoroo ati gara baatee sin beeku wallahi ati gara biraati ati inumaayyuu gara itti guddate san bakka guddate san hin beeytami bakka lagaa gadii san bushti. Kan guddate. Warqaa miti bakkee wayiitiitti guddate maasariin nama guddaa tuquun barbaadu. Eessa guddadhe. Saafi nama naannoo. Ammallee sanillee maqaana doorsifte taargeetii bakka biraan agalchuuf. In argattu sabboona Eessa guddadhe. Antanii madhiisi keessaa ashara jenne ati hin booyini. Deemsi ol fiduu heddaa lubbu. Keessaati qaba. Ashara fiduufi. Tanya, kuma 70 irraa kuma 20 yoo narraa qabdan gootamaa rakkoo qabu. Awoo ummata nyaa kana ga'e. Dhufte beektaa amansiisuutu dandeessu jedha. Tafkii yeroo qabdu tafkii ni utaaltii miti. Quba jiifatteet. Wallahi lazimaan ani sagantaan karoorri kiyyaan Oromoo kijibuuf yookiin nyaachuuf miti wallahi lazi. Ati bar gogaadhuma kanatti nutti gashite bar gogaasa. Ani si nyaachuu sagantaan qabu kaabboleessa osoo sagantaa qabaadde aan adima isinitti meetuma isinirraa fudhaa dirqamatti naa kennitanillee. Uwween jira garuu allee. Wallahi aan osoo kuma 70 san Oromoo irraa fudhachuu barbaade aan adima. Gabaashiin sana. Sannaa fiddan malee hin kennu jabeetuma kuma 70 sannaan kadhattaniituma naa kennita minnaan deemu kijibee. Amma diraamaan sun yoomduma qoy. Diraamaan gaafa ijoollee natti ergitan keessaa namni du'e dhumata. No, diraamaan sun ammayyuu hin dhaabbanne bakka maqaa isaatti godhaa kaakutaa dhumaa mindinno. Diraamaa isintu goola beer nuti amma bakka ilaalchi kenna bakka bira jira malee achii miti. Ati akkamitti aramni riyaala 70 jechuun sinti miileen birnoo ammistinoo minaamin nokko. Laalaa mileena sadi qofa maa aboo mallaqa argitee hin beeytu atillee isa. Mileena sadi qofa. Ani maallaqa Saudi argee hin beeku ani reekuma asii dha'uudha malee ani sharafa isaas hin beeku. Leenuma sadii godhi birrii guddaami birri mati argite. Birri mati ittiin qamaatee fitte ta'uu mala. Wallahi jimaatti immoo miliyoona 3 ol fiteeranu. Mileena sadii oon fiti maal gootaa jiraatte yuree gamma.